Akkam jirtu daawwattoota kiyya. SPSS fi Staataa jalqabne gidduutti addaan kutee gara viidiyoo koo armaan dura sirreessuutti deebi'ee isin jalaa baduu koo fi dhiifamaatiin jecha kutaa keessatti kan waliin ilaallu akkaataa kamiin daataawwan guurrannee dhufne gara Staataa fi SPSS itti galfachuu akka dandeenyu kanaan dura ilaallee turre. Tuultota sasalphaa kanaan dura ilaalle sana akkaataa kamiin daataa keenya teessii gochuu dandeenya, akkaataa kamiin qulqullina yookaan sirrummaa daataa keenyaas mirkaneeffachuu dandeenya kan jedhu tuultota sasalphaa ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Guyyaa har'aa qaamni galaallu garuu regression model ilaallaa jechuudha. Regression model ilaallaa daataawwan guurrannee gara Staataatti galfanne yookiin gara SPSS itti galfanne akkaataa kamiin regress goonaa kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Namoonni fuula YouTube kiyyaa fi haaraa taatanii fuula YouTube kiyyaa subscribe gochuudhaan na hordofuu eegalaa jecha. Kan miseensa taatan immoo hiriyoota keessan akka ga'uuf hiriyoota keessaniif qooda. Kallattiidhumaan gara barumsa keenya irratti gaafa gallu regression jechuun maal jechuudha isa jedhuu fi moor kana lecture gochuu biti. Kana mana barumsaatti dhaabbilee barnootaatti barattu waan ta'eef sana ilaaluun gaarii ta'a. Waluma yaadachiisuudhaaf garuu regression is a statistical and machine learning technique used to model and analyze the relationship between a dependent variable and one or more independent variable. Statistically jechuun maal jechuudha? Wantoota dependent variable keenya fi independent variable keenya hariiroo isaan qaban lakkoofsaan hariiroo akkasii qabu percentiidhaan yookaan ratioodhaan kan ibsinutu maalidha? Statistical enna. Kanaaf regression walumaa gala automated yookaan machine learning technique dha computeraan kan hojjetu. Computer fayyadamnee kan nuti relation jeroota kana ittiin xiinxallu maal jedhama? Regression jedhama. Regression jedhama. Regression immoo gosa baay'ee jira. Regression immoo gosa baay'ee jira. Inni jalqabaa simple linear regression model. Simple linear regression model. Mathematics keessatti yookaan barnoota herregaa keessatti linear hin beektu. Linear equation jenna. Equation baay'ee jiru. Linear equation, quadratic equation, polynomial equation jennee itti fuunna jechuudha. Logarithm jennee kan itti fuun herrega keessatti hin beektolee yaada. Mathematics keessatti inni asittis dhufeetu gara regression gaafa dhufnu immoo maal jechuudha? Simple linear regression model jechuun maal jechuudha? Equation kanaan modela kanaan kan taa'e maal jedhama? Simple linear regression model. Mathematics keessatti linear jechuun variable lamas qabaachuu danda'a, sadis qabaachuu danda'a. Garuu bifa kamiin kan taa'e jechuudha. Quadratic kan hin taane, polynomial kan hin taane, logarithm kan hin taane jechuudha. Mee barreeffamaan isin agarsiisu asumatti barreesse jechuudha. Linear equation jechuun fakkeenyaaf 2x plus 3y is equal to 0 inni kun jechuudha. Maalidha? Linear equation jenna. Linear equation 0 jechuudha baanu 6 jenna. Linear equation jenna kan. Variable amraas itti dabala. Variable baay'atu xiqqaatu. Variableonni kun exponentiin qaban taanaan, exponentootaan qaban taanaan maal jedhamu jechuudha? Linear equation jedhama. Linear equation jedhama. Gara econometrics gaafa dhuftan immoo yookaan gara FB gaafa dhuftan immoo gara barnoota FB gaafa dhuftan immoo bifa kanaan kan taa'u kun fakkeenyaaf kana bifa kanaan kaa'uu dandeenya akkamatti. Yeroo kana maal gochuu dandeenya? Yeroo kana fuunee bifa kanaan kan ta'u kun maalidha? Konstantiidha. Kun konstantiidha. Yeroonni kun lamaan immoo variableota yookaan jijjiiramoota jechuudha. Beta 1x plus y is equal to beta otoo inni ta'e kanan diirama isiniin jedhesanidha jechuudha. 2x plus y is equal to 6 kan isiniin jedhesan jechuudha.
Kan isin jedhe sun kan isin jedhe kana jechuudha. Beektamni koefficientidha yookaan parameetirinna koefficientii asitti amma lamadha koefficientiin asitti immoo beektawaanidha. Kun immoo waanidha koefficientiin isaa asittis waanidha koefficientiin isaa. Kun konstantidha kun konstantidha. Yeroo inni kun konstantidha kun konstantidha jechuudha. Bifa kanaan kan ibsinudha jechuudha gama biraatti. Bifa kanaan linear equation jennee herrega keessatti barataa turre. Asitti immoo gara econometricsii gaafa dhufnu immoo kan argannaa jechuudha. Kanaaf bifa kanaan kan ibsinu kun linear regression model jenna jechuudha. Gara formulaa san normally dependent variable fi independent variability gaafa dhufnu gaafa gara econometricsiitti finnu kana fakkaata. Y equal to beta naught plus beta 1 x plus residual isheen jennu kun formula linear regression model jechuudha. Yookaan modela simple linear regression model jechuudha. Simple linear regression model maaf jedhame akkuma amma isin jedhe exponentiin qabu. Variableonni kun lamaan exponentiin qaban. Y fi x. Isaan kun parameterootara. Yeroo inni kun parameterootara. Kun error termii yookaan residual ishee jennudha. Bifa kanaan ibsuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan kan ibsinu kun linear regression model jenna. Yeroo inni kun maal bakka bu'u y independent variableedha. Y kun dependent variableedha. Screen full yaagaru. Yeroo inni kun maal ibsu? Y maal ibsa? Y dependent variable, explained variable, response variable, predicted variable and regression sin jenna. Yeroo inni kun maqaa garaa garaatiin waamamu jechuudha. Kitaaba garaa garaa irraa olaaltanii maqaa garaa garaatiin waamamu waan ta'eef bifa kana yoo hubattan gaariidha. X immoo maalidha? Independent variableedha immoo. Independent variableedha of danda'ee jira jechuudha. Inni kun hirkataadha. Eenyurratti value yeroota kanarratti. Value x irratti kan hirkateedha jechuudha. Kanaaf dependent jedhama. Inni kun garuu of danda'aadha. Independent variable in ta'an explanatory variables in jedhamu, control variables in jedhamu, predictor variables in jedhamu, regressor in jedhamu, covariates in jedhamu jechuudha. Covariates in jedhamu bifa kanaan waamamu jechuudha kitaaba garaa garaa irratti ilaala. Inni kun immoo maalidha? Beta naught immoo constantidha. Yookaan intercept parameter inna y interceptive, x interceptive, y interceptive herrega keessatti barattu. Kanaaf asitti sin jira jechuudha. Constantiin kun maalidha jechuudha? Intercept parameteridha. Beta waaniin kun immoo maalidha? Slope parameteridha. Yookaan coefficient sin jenna. Slopeidha jechuudha gama biraatiin kun. Coefficientiin beektu gama herrega keessatti maxxantuuta jennu jechuudha. Beta waaniin maxxantuudha. Bifa kanaan simple linear regression modela isaatiin lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Egaan as keessatti isheen kun maal bakka buuti? Qubeen Giriikii kun maal bakka buuti? Error term, disturbance, unobserved. It represents the difference between the observed value of predicted variables and the predicted value from the regression model for each observation jedha. Tokko observation yookaan data gurree sanaatiin jechuudha. Simple linear regression model gaafa all equation isaa keenyu bifa kanaan ta'a jechuudha. Mallattoon kun maalidha? Isheen kun jechuudha. Estimator of y jennee dubbifna gaafa dubbifnu. Isheen kun jechuun maal jechuudha? Estimator of beta naught jennee dubbifna gaafa dubbifnu jechuudha. Estimator of beta naught or intercept na formulaadhaan gaafa ta'an immoo kana fakkaatu jechuudha. Beta naughttiin formulaa kana fakkaatu qaba. Beta naught xiqqaatu jennee bifa kanaan jedhama. Mallattoon kun jechuudha. Estimator inni waamna yeroota kana. Y'n bifa kanaan estimate jechuudha. Calculate nuti argannu bifa kanaanii jechuudha. Formula armaan olii kana gaafa derive gootanii bifa kanaan isin dhufuu danda'a. Formuloonni gara baay'ee jiru. Formuloota isaanii ilaaluu dandeessu. Beta waaniin bifa kanaan taa'ee jira. Error termiin bifa kanaan estimate. Error term, disturbance, unobserved warreen kun bifa kanaan estimate ta'uu kun formulaan isaanii bifa kanaan jira. Formulaan beta waanii kanaan argattu. Formula error termii kanaan argattu. Ittuma fufee gaafa ilaallu jechuudha. Warroonni kun isin jiru jechuudha. Explain sum of square in jira. Gaafa gabaabsinee keenyu bifa kanaan taa'ee jira jechuudha. SSE or ESS jedhee jira. Kunoo kana ilaala. Formulaa kanaan taa'ee jira jechuudha. Afaan kanaan taa'ee jira. Residual sum of square in SSR or RSS jedhee jira. Innis gaafa formulaan ibsinu kana fakkaata yookaan kana fakkaata. Ilaaluu dandeessu isini moor kuni kitaaba irraa waan fudheef kitaaba economics irraa ilaaluu dandeessu jechuudha. Warroonni economics baratanii moor kanan beektu waan ta'eef ammani si yaadachiisuu fi maaliif si yaadachiisa gara istaataa dhaqaa jira waan ta'eef istaataa keessatti yeroonni kun warra kamiisa jiru ilaaluuf deemaa jira waan ta'eef asitti lecture gochuun bitaan
lecturii isaa warra economicsii fennisa. Warra economics teacherii fennisa. Garuu technically akkaataa kamiin jedha waan ta'eef kana ilaalaatiin hin jira. Sum of square'n kun bifa kanaan ibsamee jira. Bifa kanaan ilaaluu dandeenya jechuudha. Simple regression model. Chi square yookaan R square yoo fudhattanii ilaaltanii kun bifa kanaan kaa'amee jira. Kana dubbisaatiin maalidha vaaliin isaanii kun bal'isee bifa kanaan kaa'ee jira. Standard errors kun bifa kanaan kaa'ee jira. Standard formula bifa kanaan kaa'ee jira. Kana ilaaluu dandeessu jechuudha. T-test significance kun bifa kanaan formulaan isaa bifa kanaan kaa'ee jira. Bifa kanaan kaa'ee jira. Yeroota kanatu jira jechuudha. Waa'ee simple regression model gaafa haasofnu yeroota kana yaadachuun gaarii ta'a jechuudha. Maaliif istaataa gaafa hojjennu jechuudha. Istaataa gaafa hojjennu formuloota kanatti duuba istaataa jiru. Waan isin agartan sana duuba kan jiru eenyutu jira? Formuloota kana jira. Otoo ta'anii jiru yookaan piroograamiin hojjetamee fi isin daataa keessanitti galchuu qofaadha. Inni immoo vaaliyuu daataa kanaa qofaatti ni kenna. Haa jechuudha. Bifa kanaan hojjenna waan ta'eef kallattiidhumaan gara istaataa kana gaafa dhannu egaan gara istaataatti gaafa dhannu daataa armaan dura kireet godhanne sanaa banannu daataa sanaa banannu. Daataa sana gaafa banannu kana fakkaata yoo fudhatanii ilaaltan jechuudha kunoo varaabiloonni keenya siin jiru. Windoo kana sin barsiiseera kana dura waan ta'eef duuba deebi'aa fuula sana ilaala. Amma kan deemnu linear regression modelii akkaataa kamiin regress goonaadha. Akkaataa kamiin regress goonaadha. Akkaataa kamiin regress goona. Dura koodii regression modelii barreessina jechuudha. Koodii regression modelii barreessina. Koodiin sun maalitti rage kan jettu kanaan yookaan regress jettu sinii rage jedhamuun barreeffadha. Isa booda dependent variable koo waammadha jechuudha. Dependent variable gosa kanadha. ICT adoptionidha. Independent variable immoo lammaffaarratti immoo kana waamu eenyudha jechuudha. Lammaffaarratti immoo kana waamu independent variable dha jechuudha. Independent variable household income keessaa qaba. Household income itti waammadha. Household income kunooti. Isa booda bifa kanaan lama galee bifa kanaan erga modela kana bifa kanaan kaadhee booda amma asitti wanti hubachuu qabdanii gaan regression modelii keessatti jechuudha. Regression modelii keessatti koodii isheen kuni koodii kana barreessina jechuudha. Command koodii kana beekuu qabdu. Reg jechuun regression jechuudha. Reg jechuun regression jechuudha. Baay'ee kanaan dura kan laalaa turre sana yaadattu. Kanaan dura kan laalaa turre sana list code book isaan kana laalaa turre waan ta'eef yeroo baay'ee koodii gaafa barreessinu jalqaba qubeewwan sadan sana yoo barreessinee nuu fudhata. Command tokko jechuudha. Nuu fudhata. Kaan immoo guutummaa isaa barreessinus nuu fudhata. Guutummaa isaas barreessuu dandeessu. Qubee jalqabaa sadanis barreessuu dandeessu. Istaataan qubee jalqabaa sadan sirriitti barreessitanii taanaan jechuudha. Predict godha waan ta'eef koodii keenya run gochuu danda'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf description yoo ta'e disk yoonne predict godha. Nu bata waan ta'eef value keenya display nu gochuu danda'a jechuudha. Kanaaf asitti maal fayyadame jechuudha mani regression kan jettu reg jedhe kun reg isheen jettu kun modela isheetira koodiidha jechuudha. Koodiidha. Isa booda dependent variable ICT adoption itti waammadde ICT adobe variable ko kanaan dura bifa kanaan design godhadheera. Household income immoo bifa kanaan design godhadheera. Jeroota kana lamaan itti waamee jechuudha. Asitti yoo fudhannee ilaalle gaan simple linear regression model. Inni kun y variable dha. Inni kun x variable dha jechuudha. Household income in x variable dha. ICT adobe y variable kun koodii regression ishee jennudha. Erga kana leeboo entering jedha value kana fakkaatu naa kenna jechuudha. Value kana fakkaatu naa kenna jechuudha. Amma dubbiin iddoo kana jira jechuudha. Tokkoon jeroota kana maalidha kan jedhuu fi kan sila PowerPoint irratti isinii kaasaa turedha jechuudha. Iddoo kanatti kan agarru. Isaanis eenyu fayyisee jedhuu fi mee wal cinatti bannee haa ilaallu. Wal cinatti bannee haa ilaallu. Bifa kanaan akaa'ume. Bifa kanaan akaa'ume. Asitti fudhannee ilaalle jechuudha. Asitti fudhannee ilaalle waa'een keenya waa'een kun eessa jirte jechuudha. Waa'een keenya kunooti. Waa'een keenya kunooti. ICT adoption ishee jettu kanadha jechuudha. X'in keenya kunooti. X'in keenya household income ishee jettu kanadha jechuudha. Beta notiin keenya kunis ishee jettu kanadha jechuudha. Kunis ishee jennu kanadha. Gaafa gara value isaatti deebinu parametriidha inni irraa kuni coefficientiin kun yeroonni kun value kun parametera gaafa inni immoo beta waaniin 1.62 kuni beta waanii kanadha jechuudha. Beta waanii kanadha. 0.3 kun immoo eenyudha jechuudha.
beektaa nootii kana jechuudha. Value beektaa nootii kana. Value beektaa nootii. Bifa kanaan walitti firoomsuu dandeenya. Kanaaf ammoo fudhannee ilaalle jechuudha. Bakka beektaa nootii kana eenyuun buusuu dandeenya? Bakka beektaa nootii kana kunu 0.35 buufachuu dandeenya. 0.35 kana buufanna jechuudha. Bakka beektaa waan kana eenyuun buufanna? 1.6 kana buufannee kunu bifa kanaan foormulaa isaa barreessuu dandeenya jechuudha. Error termii asitti tilmaamuu dandeenyu sababiin isaa maaliifi jaroonni kuni vaaliiwwan jaroota kanarraa argame ida'ama moodeloota observationii keenyaati waan ta'eef asitti error termii vaaliiwuu isaa ibsuu hin dandeenyu jechuudha. Ibsuu hin dandeenyu. Kan ibsuu dandeenyu tokkoon observation irrattidha kan error termii ibsinu waan ta'eef inni foormulaa mataa isaa qaba. Dura isin agarsiiseen ture bifa sanaan ta'uu qaba jechuudha. Vaaliiwuu jaroota kanaa immoo vaaliiwuu jaroota kanaa xy yookaan vaaliiwuu x erga argannee booda vaaliiwuu x tilmaama fakkeenyaaf household vaaliiwuu arganne san replace gooneeti kan calculate goonu waan ta'eef ilaaluu dandeenya tasii mee fakkeenyuma tokkoon sin agarsiise household income unity isaa qarshiidha waan ta'eef qarshii miliyoona tokko iddoo household income kana wabuun error termii keenya immoo vaaliiwuu isaa yoo nu kennameera ta'e yookaan immoo tokkoon observation irraa estimate goone irra ta'e isaa booda gaafa calculate godhannu maal arganna jechuudha? Value ICT adoption arganna jechuudha. Value ICT adoption arganna jechuudha. Value ICT adoption arganna kan value ICT adoption yoo nu kennameera ta'e tokkoon household income kanas argachuu dandeenya jechuudha. Value household income argachuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan calculate gochuu dandeenya. Mee akka fakkeenyaatti yoo fudhadhee ilaalle ICT adoption kuni y keenyadha isinitti meera equal to 0.305 plus 1.62 times household income keenya miliyoona tokko mamee 100,000 plus error termii keenya immoo 0.2 ta'u jaroota kana gaafa calculate godhannu maal arganna tilmaamuu dandeessu maal arganna calculator fayyadamu asumatti barreessu 0.305 plus 1.62 times 1,000 plus 0.2 meeqa arganne jechuudha kan arganne value eenyu value y yookaan ICT adoption akkamitti calculate goone ammas meeqa biraatiin haa hojjennu 200,000 immoo hojjennu mee amma immoo 200,000 hojjennu kana lama taasifnu mee dura kana baayisu 1.62 meeqa dhufa kuni kana dhufa plus 0.305 plus 0.2 meeqa kun immoo kana dhufa jechuudha kanaaf hubanna jechuudha irra household income gaafa dabalaa deemu ICT adoption dabalaa deema jechuudha ICT adoption meeqaan dabalaa deema isa dhufi household income gaafa dabalaa deemu 1.62 dhaan dabalaa deema jechuudha household income dabalaa gaafa deemu ICT adoption dabalaa deema hammamiin dabala 1.62 dhaan times 1.62 household income kun constant hubadhaa constant dha 0.35 in household income gaafa dabalus inni 0.35 dha constant dha household income 100,000 raati meeqa dhufeem 100,200 dhufe 100,100 kana raati 100,200 kana dhufe jechuudha dabalee jechuudha household income inni immoo meeqaan dabalee jechuudha yeroo kana 1.62 kanaan dabalee jechuudha ICT adoption kanaaf eenyu irratti hirkatee jira jechuudha ICT adoption
yookaan y'n kun jechuudha. Eenyu irratti hirkatee jira jechuudha. X kana irratti hirkatee jira jechuudha. X kun gaafa dabalu y'n meeqaan dabala jechuudha. Beettaa waaniin dabalaa jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha gama biraatiin household income keenya kun X dhanneera. X kun gaafa qarshii 100,000 ta'u household income immoo meeqa ta'a jechuudha gatiinsaa kanaan baay'ifne 1.62dhaan baay'ifne kan ida'ama konstantii kanaa fi yeroo termii kana keenya meeqa ta'a jechuudha 1.62 kanaan baay'atee kana dhufee jechuudha. Kana dhufee jechuudha. Amma asitti yoo fudhanne ilaalle household income 200,000 ta'e 100,100 irraa 200,000 ta'e meeqaan baay'ate jechuudha 1.62dhaan baay'ate konstantii fi yeroo termii kana irratti daani meeqa arganne jechuudha y yookaan ICT adoption kan arganne jechuudha. 300,000 fi 24.5 arganne jechuudha. Asitti 100,100 fi 92,500 arganne asitti 300,000 fi 24,000 fi 24.5 arganne jechuudha. Bifa kanaan ibsuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan ibsuu dandeenya. Asitti egaa waan isin hubachuu qabdanii, waan isin hubachuu qabdanii bifa kanaan waan isitti agarru kun jechuudha. Waan isitti agarru kun bifa kanaan ibsuu dandeenyaadha. Ammatu calculationii hojjettu ta'e kennama isinii kenname gaaffiin isinii kenname hojjettu ta'e bifa kanaan hojjettaniitu xumurarra deebisaa argachuu dandeessu jechuudha. Deebisaa argachuu dandeessu. Kun observation irraati kan dhufe. Household income observation irraa dhufe yookaan tokko gaafannoo keessan irraati nama gaafatan irraati galiin koo amma kanaa jedhee galii isinii kennaa deemaa jechuudha. Inni tokko gadi buusee inni tokko buusee isinii kennuu danda'a rakkina hin qabu. Garuu eessaa dhufe inni kun isa dhufu funaannattanii daataa kana funaantanii fidanii jechuudha. Ilaaluu dandeessu kun. Baalii isaa gurrannee dhufneera. Tokko nama 60 kuni nama 60 isiniin jedheera. Nama 60 kun bifa kanaan guutee jira. Kun household income asirra jira. Household income bifa kanaan asirra taa'ee jira. Asirratti fuunee gara formulaa moodela kanaatti gashuu dandeenya jechuudha. Gara kamitti? Gara moodela kanaatti. Kun moodela kanatti gashuu dandeenya jechuudha. Baalii kana jechuudha. Tokkoon as gashine meeqa argan akkamma kanatti kaalkuleet gochaa deemna jechuudha. Kan argattu jechuudha gara realiitiitti gaafa. Kan biraan wanta asirratti ibsuu danda'u kan biraan maaltu jira? Jaroota kana. Jaroota kana sitti fudhanne ilaal explain sum of square isheen jettu eenyudha? Explain sum of square isheen jettu eenyudha? Amma kun iddoo kana fudhattee ilaaltan sum of square jettee jirti. Isheen kun maalidha jechuudha? Explain or modelera. Explain sum of square ishee kamidha jechuudha? Ishee kanadha jechuudha. Ishee kana. Residual sum of square immoo kunooti. Residual sum of square immoo kuno kanadha jechuudha. Total sum of square addanatti isin agartan kun jechuudha. Nimmo isa kamila kanadha jechuudha kun total sum of square. Kun sum of square era total sum of square. Bifa kanaan asirraa moodela irratti stata irratti argachuu dandeessu jechuudha. Wanti kana duuba jiru isa kamera formuloota asitti haasofne kan. Formuloota kana jechuudha. Formuloota kanarra warri kana duuba jiran stata kana duuba warri jiran sum of square kan jiru kana duuba moodela kana duuba kan jiru formuloota kanadha jechuudha. Formuloota kana. Formuloonni kana duuba jiranii automate ta'ee jira waan ta'eef koodiin hojjetamee fi jira waan ta'eef observation keenya gaafa gashinu bifa kanaan calculate godhee lafa nuu kaa'aa jechuudha. Wanti kana duuba jiru immoo eenyudha ta'eeruu fi formulaa kana econometrics keessatti barattanii gaafa gara staataa dhuftan isaan kanadha jechuudha. Staataa gaafa gara staataa dhuftan staataa kana kan duuba kan jiru moodeloota kana formuloota kana bifa kanaan estimate godhachuudha staataan. Bifa kanaan value beta waanii beta nooti residual of sum square total sum square bifa kanaan calculate godha jechuudha. Tariitii inni kun maalidha ishee jedhuu fi kun square yoo fudhatte ilaaltan jechuudha form isheen kun degree of freedom na degree of freedom is equal to n minus 1 dha. Kunooti degree of freedom. Kana jechuun maal jechuudha? Observation koo meeqadha? 60 ture observation koo. 60 irraatii tokko irratti meeqa argattu jechuudha? 59 argattu kunooti jechuudha degree of freedom. Kunooti jechuudha. Ragaa namoota 60 guutee jira. Ragaa namoota 60 yeroo guunnu degree of freedom maalidha? n minus 1 dha waan ta'eef tokko irraa risnee gaafa keenya degree of freedom dha. Bifa kanaan kaa'uu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan tariitii
asitti kan ibsinu standard error jira yoo barbaadan standard error formulaan isaa maalidha jedhuuf isin agarsiiseen ture mee formula standard error ilaallu kuno standard error formula isaa kunooti kolomanii kun yoo fudhanne ilaalle jechuudha standard error immoo maaliin shallagama kuno formula kanaan shallagama jechuudha gaafa econometrics keessatti kenname irra dhaabbattanii bifa kanaan calculate gochaa turtanii kunooti staataan immoo kuno as kaawwatee jira jechuudha standard error yoo fudhanne ilaalle jechuudha isheen kun immoo standard deviation akkaataa kamiin standard deviation calculate goona sas barattee tolee yaada r square kunooti r square akkaataa kamiin calculate goona estimated sum of square or total sum of square is equal to 1 minus residual sum of square over total sum of square ida formulaan isaa r square jechuudha inni immoo staataan immoo kun bifa kanaan addana kaawwatee jira jechuudha staa dhufe inni kun yeroo formula kanarraa dhufe jechuudha yeroo kanarraa kan estimate ta'edha warra ammas formulota ammas sila isinii kaasaa ture kanarraati estimate jechuudha formula kanaan kun estimated sum of square over total sum of square is equal to 1 minus the residual sum of square over total sum of square kanan fayyee jechuudha value isaa kun addana jira walaaltaan jechuudha kun addana jira r square kan r square jedha no r square bifa kanaan calculate ta'ee jira jechuudha tariitii yeroonni kun observationota kanaan dura daalleera waan ta'eef deddeebiin hin barbaachisu error termiin akkamitti calculate taasee dhufe error termitary statement ture waan ta'eef irra deddeebine kun asitti kaa'amee ture sila error termiin it represents the difference between the observed value of predicted variable and the predicted value from the regression model for each observation. Asirratti predicted ila lamaanu hubadha kun lamaanu predicted value predicted variables kan variable fi kan nuti estimate goone arganne sana garaagarummaa isaa walirraa dhisnee kan keenyudha error termiin kanaaf observation irraa dhufuu qaba model keenya irraa starter irraa value predicted kan ta'e yookaan kan estimate ta'e san erga arganne booda walirraa dhisnaa jechuudha. Kana formulaan isaa kunooti formulaan isaa observation irraa kuni kan dirree irraa funaannee finneera kan dirree irraa funaannee finne value waa'ee jechuudha. Inni kun immoo estimated kan ta'e starteraan kan nuti arganne sana value starteraan waa'ee value arganne irraa haa jennu isa finnee yeroo kana lama walirraa gaafa hir'isnu maal arganna jechuudha error term arganna jechuudha. By the way asirratti fuudhisuu danda'a gara reality itti horofne starterratti nuyi fuudhisuu danda'a. Waan nuti starter data buurannee dhufne gara saadaatti galchinee irraati calculate goonu sanaan fuudhisuu danda'a. Garuu kan ittiin kana ibsuu dandeenyu kenname irraati calculate goone kan nuti argannu startaan utuu hin taane calculate goone kan nuti argannu sanaan nu ifuu danda'a jechuudha. Kenname irra dhaabbanne ragaa observed goone sanarra dhaabbanne kan nuti manually calculate goonu sanaan ifuu danda'a malee kan startaatiin asirratti ifa gochuun hin ulfaata. Kanaaf garuu saayinsiin ittiin calculate ta'u kana ta'uusaa beekuu danda'uu qabdu jechuudha. Variable guurrannee dhufneerraati estimate kan goone yoo hir'isnu error term arganna jechuudha. Error term arganna bifa kanaan hubadhaa isiniin jedha. Har'aaf asuma irratti nu haagamu kutaa nutti mata duree haaraa qabadhee ni yaadda. Namoonni fuula YouTube kiyyaa fi haaraa taatan fuula YouTube kiyyaa subscribe gochuu akka hin daganne isiniin jedha. Horaa bulaa.